Duuti isaa tokkuma. Jeneraal Waaqoo Guutuus du'a gootaa du'uudhaan seenaa ol kaa'ee darbe. Wanni guddaan tokkichi namni ilmi Oromoo ta'e rimaan garaa jirtu beekuun irra jiru, Waaqoo Guutuu gamna, Waaqoo Guutuu jagna, Waaqoo Guutuu mo'a, Waaqoo Guutuu mooti. Akka saalaan gaafaan dhalate, Waaqoo Guutuu qaroomaan dhalate. Qaroomni isaa ka gosaa qaroome malee ka gosatti qaroome miti. Gosaaf qaroome. Oromoodhaaf waggaa 40 ijaajje. Amma nan gahe, na gahe, nan dadhabe, nan rafaa jedhaa dhaqaa himaa jedhe. Ka beektan, ka kana dhageessan, deemaati naman dhagahin ilma dhalatutti hima. Yoo seenaa Waaqoo Guutuu himne jenne, waan himneef hin dhumiti. Dagaagaa Dhaloo Alii, dhiira akka Waaqoo haadhaa yaamanii. Gabaabaa Dhaloo Alii, wanni nuyi isinitti himnu har'a hin jiru. Wanni nuyi isinitti dhaammannu, qabsoo inni irratti du'e, biyya ormaatti kan inni alatti du'e, har'a asitti waliin nu qabe. Waaqoo Guutuu jiraasaa dhiifnaan du'aan isaa Oromoo walitti qaba. Dhalli dhalatu, dhalli itti guddifnu, kan Oromoo walitti qabu haa ta'u. Kan Oromoo walitti qabu, kan bilisummaadhaaf nu bobbaasu haa ta'u. Ka kijibaa miti. Ka ilma dhugaa, ka gaafa dhalatee qabee ittiin mormee hanga har'aatti itti dheebotee itti beela'ee, ilmi dhalatu kan Waaqoo fakkaattu akka nuu ta'u jechuu malee, wanni nuyi har'a jennee waan Waaqoon ta'ee qaqqabsiifnu hin jiru. Dhagaa hin boraafatee, isintu beeke. Isinuu dhageessanii, biyyee nyaatee, biyyee itti nyaatee bilisummaaf falme, dhagaa boraafatee gaara bulee malkaa jirtu hundumaatti iyyuu dhiiga isaa kenneeti, lubbuu isaa kennee ilmaan Oromoo kan biraa dhaban. Waaqoo Guutuu bilisummaa Oromoo fidee asiin gahee isinitti kenne. Yaa Oromoo, kan du'e hin kaafattu, kan jiru waan gaafattu, ya gowwaa si durri bowwaa, kan du'e kaafadhu. Waaqoo Guutuu hin duune, hin dhalate. Akka dhalate waa argaa jirta. Waaqoo Guutuu utuu lubbuudhaan itti deebifna tahe, waaqatti aduun falmanii waan taanu dhabne, silaa itti deebifna. Kun deebii hin qabu. Namni akkasaan du'e ni du'e jedhama, seenaanis beekaasaa dhangala'aa jedhama.